Oduu ajaa'ibaa dhagee ibsishaa fuudhee jira haguma sii galee guyyaa 2 keessa bas Ara guys ta'a dubbii akkana fidanii dhibina. Eenyu kaayidheef? Guys, tap tap godhaa. Tap tap godhaa. Machee misnu dhoyse illee ishee inni kaayidhe sun nutti hima makitti miti. Ishee inni kaayidhe sun. Koomentii kana amma akkuma naan dhaga'u ol kaastee dubbiste. Naa jechaan komentii mara iyyuu gizee mara qofa dubbisaara. Naa fuudhullee maaltu si keeree abbaa barbaade haa fuudhuuti. Abbaa barbaade fuudhee naan iddee wanni si galchi takka hin jiraatu. Macarashaa keetumaa miin. Tiwiin waan si waan hin beekne naa seenitii usiitii geemii kee taphadhu. No ani kana garra bar namni osoo beeku jedhaaran osoo beeku akka mucaan jaartii qabu lammin dunnoo shamarri ililiif duukattu what's going on adaba bitattu jedhaan isaan naa ayas falligi namni Eessatti agarte? Ati eessatti agarte? Namni taag irra godha Instagram kanarratti Astaghfirullah. Anta maal akka kijibuun godhu? Mee hin kijibin tuwiin haa ta'u yoo ta'e rakkoon hin jiru ee dis ileenyaan. Hayyeeshi. Anaaf ta'e ati maa rakkatte? No ani akka onneen tee intini hin taaneef na caanna qaree si galee ani amma gise waan akkasii ergu si calme si dhiisee ofii deemu. Shugguutti. Laanchi biyyeen Shugguutti dabaraan kun. Guys, bannaa na jira biyyi kana hin balleessi. Wanti godha tap tap na godha please. Hmm? Ani wanni Mucaan na rabbi Isa waa barsa soba isaa. Guys, wal qarqaaraa tap tap godhaa shi. Waan akkanaa haasaa kun. Si galee misaa kun. Ati garuu carra qabeettidha si galee. Ibsaallee ija garteetiniin rahmataa godhi ta'u takka sollaalin aylee miti. Rabbiin hamtuu irraa haa qabu nagaan gara maakiitti haa fidu. Yoo ammoo tiniyyuu waa ka achi ereetu taate. Ija jala keessan garuu maal inni? Ija jala keessanii jirtan xiqqoo jala laaffadhaa mee. Mucaa jedhama. Mucaa bara yaa mucaan biyya galeennaan akka waan Biilgeetii biyya dhufee wayii warri biyyaa kun batalee ijoolleen shamara akkasiin godhatudha. Famous qofa. Naa eef lafee masara. Ibsa shaadhoo ibsa shaadhoo lafa Finfinnee kana keessaa ibsa shaa picture waliin qabu. Inni Garuu ati biyya galtu namni picture si waliin ka'u hin jiraa? Ana moo? Ana asitti ofiin faranjoonni picture meeqan na wajjin ka'u tokko. Habashaan wajjin qabu. Faranjoodha wajjin isaa musliimaa. Ana mee dirree Jaalalummaa rabbi si haa kennu. Amma keessaa fiisparii osoo hin ta'in famousummaan osoo hin ta'in, I don't know. Maybe nama aarsuuf na fakkaate. Ani garuu በበኩሌ osoo chick ta'e moo anuma ሱስ ta'e አይመቸኝም። እንደዚህ አይነት ነገር በጣም ነው አይመቸኝም። Na aarsuuf wanti ati hin goone hin jiru. Maashaallah. Afaan kee haaru. Wallaa afaan kee haaru. Amma Tumi. Listen. Anuma durba afur wajji shantu tag irratti ta'e pictureiin. Picture sadii normal. Tokkollee baay'ee akkas nama naarsu. Ginqa tokko Guys, tap tap godha. Tokko moo. Maday namni jaartii wajjin akkasitti hin qabu malee. Ibsishaa kiyyarra yoo haasa'u jiraatte mirga qabaa famousiidha. Nam tokko suuraa fidee waliin kan aaraan jaartiin qabu jechuun qabu. Normal suuraa waliin ka'u mirga qaba. Unkaan biyya Itoophiyaa haguuggatanii deemanii miti. Biyya faranjii qullaa deeman keessattuu suuraa akka hin taane ta'e post hin taane si galee so akka barbaade jechuun mirga qaba. Bakka hin dubbatin amma booda. Guys, wal qarqaaraan. Istii suuraa ishii suuraa akka waliin koo qaban jettee addaatan. Taaf waan fedhaa godhu maal si galchaati? Ana ka jaalate. Kiyyaa hin maraatte. Ee haa godhu. Maal rakkoo qaba? Waan barbaade alatti hafan jechuun warri kees warri tees alatti hafan si galee. Takbiir, Allahu Akbar, ayyaara kana takbiir guys. Cammalti. Allahu Akbar. Ee fi ee hai. Wal qarqaara. Miti diidda. Na dhageeffadhaa. Dhalaa shanii miti ibsishaan dhalaa 20 hojii suuraa yoo ka'ullee famousiidha bar. Isin bar isin Oromoon tuni isin rakkoon keessa maa hin beektan suuraa nam tokko anama dhiira waliin suuraa yoon kee namni sun friend kiyya akkasii yaaddan. Namni jaala hedduu qaba anis Itoophiyaa yoon deemu nama hedduu wajjin kaa bar suuraa. Dhiira waliin nama hedduu artiistii ta'e, famous ta'e hundaa waliin nin kaa bargisanaanis jaalallee kiyya jechuudha. No way. Dhibbaa olii yoo keellee famous, guys, famous akka ta'e hin beektanii. Akkasi jechuudha. Dubbiin hawwisnaa asii achi deemtanii. Famous nama wajjin hin kaate garuu silkii isaatiin ka'uu qaba. Silkii jaraatiin osoo hin ta'in. Maaltu si galche qoyaati? Famousiidha bakka nu margi wajjin naa kaa'in mara wajjin no no no. Guyyaa mara guyyaa takka gala dhaban jaan. Galaa dhaqanii galaa dhaqanii gara dhaban jaan saa gosii galee. Suuraa kaa dhaqanii suuraa dhaqaa ka'anii famous suuraa kaa dhaqanii guyyaa tokko. So you have to be careful. Yaani guddisnee balqax balxax jennee yaanna si galee gisee yaanu. So burcuqqoo tokko keessa takkiin immoo bishaan tokko keessa inni hin yaannu si galeemi akkas sunsi garuu abbaa barbaade hojii yoo ka'e wanta akkanatti fakkaatu. Because anilleen waan saniin godha waan ta'eef jechuudha. Si galeemi? Hayyee akkas ta'e kana dhageettan guys inni አያገባኝም። Ammallee isa caala yoo biyya gale qeerroo nama marsite amma fakkeenyaaf gisan anilleen jaalallee nama sanii hundaati miti. Just waan sabboontu ta'e waan saba kanaaf dubbachuu tureef suuraan waliin kan namni suuraa kee waliin yoo kee wantiidha miti. Garuu suuraa akkatti kaantu jira malee suuraa namni wal bira dhaabbatee ka'ummaan rakkoo qaba. Yaa amma point keenya dhufte kun akkatti kaantu jira suuraa. Warri akkana nama ilateettanii kaatan ijaarsa namaarraa eeggadha. Stay very careful, guys. Akkana akkaataa koyee. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu sitti himaa. Akkasittiin Guys. Oduu ajaa'ibaa dhageeffishaa fuudhee jira haguma ishee galee guyyaa 2 keessa bas. Ara guys, ta'a dubbii akkana fidanii deeminaa. Namni kaa'edee Taattaa godhaa. Machee misiruu isa inni ishee inni kaa'edhe sun nutti hima rahmaa jedhu miti. Ishee inni kaa'edhe sun. Commentii kana amma akkuma naan dhaga'u ol kaastee dubbiste. Naa jechaan commentii bara iyyuu gisee mara qofa dubbisaadha. Naa fuudhullee maaltu si keeree abbaa barbaade haa fuudhu. Abbaa barbaade fuudhee naan iddee wanni si galchi takka hin jiru. መጨረሻ ከየት ማሚን? Waan si waan hin beekne seentii usitii deemee fayyadamadhu. Obbo Jilaal Daati maal jedhamu takkatti wasaama. You know what I mean, Bob? Maaltu si galche? ምን አጨናነቀ አንተ? አንዱ ላገባው ሌላው ገገባ ጄ። Yeah. Naa ይሄ lafee መሰለኝ። Ibsishaa Finfinnee kana keessaa ibsishaa picture waliin qabu. Inni Yeroo ati biyya galtu namni picture si waliin ka'u hin jiraa? Ana moo? Ana asitti ufiin faranjoonni picture meeqan na wajjin qaba jechuudha. Habashaan na wajjin qaba. Faranjoodha wajjin isaa musliimaa. Ana mee dirree Maa rabbi si haa Amma keessaa fiisparii osoo hin ta'in famousummaa osoo hin ta'in, I don't know. Maybe nama aarsuuf na fakkaate. Ani garuu በበኩሌ osoo chick ta'e moo anama osoo ta'e አይመቸኝም። እንደዚህ አይነት ነገር በጣም ነው አይመቸኝም። ክብሪት መለኮስ ትችልበታለህ፣ ግን አይለኮስልህም ችግሩ። ወላሂ። ወላሂ። Talallashi kennu. No, ani kana garuu bar namni osoo beeku jedhaaran. Osoo beeku akka mucaan jaartii qabu namni hundinuu shamarri ilillee duukattu. What's going on? Adaba bitattu naa አያስፈልግም። Namni Eessatti agarte? Ati eessatti agarte? Namni taagira godha Instagrama kanarratti. Anta maal akka kijibuun godhu? Mee hin kijibin tuwiin haa ta'u yoo ta'ellee rakkoon hin jiru እኔ ደስ ይለኛል። Hayyeeshi. Anaaf ta'e ati maa rakkatte? No, ani akka onneen tee intini hin taaneef na caanna qaree si galee anamma gisee waan akkasii ergu si calme si dhiisee ofii kee laanchi biyya achi barreessiif maa keebsishaan dirree dhawaa dhufee jira dhugama. Naayimuun isinirra hin jiraatu bikka deemu hundaa quban qaba waan ta'eef. Deemeera achi achira. Naa himuun isinirra hin jiraatu. Deemee jira dhugaan. Maaltu si Maaltu fide? Deemeera achi. Haa? As dhufee achi jira maa jettan ni beeka bikka jiru. Ajaa'iba barummanni kun. Nutti Eessa himee achi godha? Amma nutti himee jira. Maaliif hin hima? Obboleessa keenya naa beeknu miti tura. Akka obboleessa keenya. Gisee gowwaan si fakkaadha moo? Gowwummaa miti kun jechuun obboleessa keenya bakki inni jiru beekuun dirqama keenya what's going on? Ayi. ግን እንደኔ ማለት ነው achi deemu Dirredhawa deemuun irra hin jiraatu. Bikka fedhe yoo jiraatu hima itti morma kiyyaan kuta malee በፍጹም. Yaa, dhugaatte waan sanii dhugaatte wallahi. Maal abbo maa ofii furtee diinaa kennita? What's going on? Akkanatti hin dubbatin. Akkanatti hin dubbatin, mana jedhi rafaa jiranii gadi hin boomu. Akkasi. Guys, tap tap godhaa. Malee Harargeen himennaa Hararitti saaba afaan si qaban malee what's going on? Eeggadhu ati nama badhee hin eeggatin, namni nama ofiitti xiqqoo ishii. Ata mana biraa shakkitaa orma Baalee keessaa bakka waa qabatan jettee shakkita. Ani Harargee matana saalfadha. Harargee matana si qabata. Ishii. By the way, security qaba, okay? Ara waaqi.